Bashannanaa, Rabbiin hin dagatinaa. Daangaa Rabbii hin dagatinaa. Nyaadhu haadha tiyya, dhugi, uffadhu, bashannani, tolfadhu, filadhu, qulqulleeffadhu. Daangaa Rabbii irraa hin tarkaanfatin. Eeggadhu daangaa Rabbii. Jasada kee widdii, qaalii, harka kan kee dansaa, ka miliyaarri heddu itti bahee qabatamuu qabu. Boqoo tee jabduu ka horiin heddu itti bahee bira gayamuu qabu rakasatti hin kennin. Rakasatti as hin dhiyeessin. Bareeda siin jedhe Rabbi. Wala yubdiina ziinatahunna. Bareeduma isaanii akka hin mul'ifne jedhe Rabbi. Fokkinna isaanii hin jenne beeki. Bareeduma isaanii jedhe. Yaa Sumayyoota keenya immoo bakka gurguddaadhaan Rabbi isin haa ga'u. Asirraa mallee beekumsa mallee fudhattanii itti milkaa'u. Qooda kan keessa Rabbi isin haa taasisu. Karaa Aayishaa, Khadiijaa, Faaxumaa dhaabbachuu qooda kan keessa Rabbi haa taasisu. Hojii jarri hojjetanii itti milkaa'an isinillee hojjettanii itti milkaa'u qooda kan keessa Rabbi haa taasisu. Waan isin hin tolle Rabbi isin irra haa qabu. Kan dalagachuu keessan hin hafu, kan guddina keessan hin hafu, kan barachuu kan keessan hin hafu, kan bakka gurguddaa ga'u kan keessan hin hafu Rabbi isin irra haa qabu. Waan isin hin tolle biyya keessa jiraattanu, biyya ambaa jiraattanu Rabbi isin irraa haa dabsu. Kan taa'icha kan kee hin hafu, kan deemsa kan kee hin hafu, bakkuma ati jirtutti Rabbi sirra haa qabu. Si kana immoo nama sharrii namatti yaadu Rabbi isin taasisin. Nama hamtuu namatti yaadu Rabbi isin godhin. Nama sharrii namaa yaadu Rabbi isin taasisin. Ka boolla sii qotu Rabbi suma haa buusu. Ka qoree si jala dhaabu Rabbi sumatti haa diru. Waan jiruuf jireenya kan keetti mala baasaa ta'u Rabbi mala isaa itti siif haa baasu. Utuu inni mala sitti baase sirratti hin raawwatinii malli isaa deebi'ee kaydiinsaa isuma haa rukutu. Simmoo nama kaydii namatti yaadu, nama sharrii namatti yaadu Rabbi sin taasisini. Duniyaa halaalan xayyibaa taate Rabbi isinii haa kennu. Ka qabdan keessa Rabbi barakaa Rabbi isinii haa kaa'u. Kan isin qabdan keessa Rabbi barakaa isinii haa kaa'u. Waan isin hin qabne Rabbi isinii haa kennu. Umrii keessa Rabbi isinii haa dheeressu. Umrii dheerattanii, rizqii bal'attanii, ammallee khaatimaa tolu qooda kan keessa Rabbi haa taasisu. Kan sababa keessaniini shirkiiniif, bidaaniif, kufriniif, fasaan adda addaa badu Rabbi haa taasisu. Sababa isin iddii kana khayrii kana dhufuutiin sharriiniif ammallee jechuudha fasaan adda addaa ammallee kan biyya keessaa badu Rabbi haa taasisu. Nama jaahii qabu, nama tartii qabu Rabbi isin haa godhu. Haajaa keessan kulli Rabbi isin haa baasu. Warri du'aa hin malle jechuudha obboleessa obboleettii keessan itti deeffattan Rabbiin futuruuk Rabbi isin haa godhu. Rabbi isin haa baasu. Haajaa keessan kulli Rabbi isin haa baasu. Kan namaa kadhattanii, kan namni isinii kadhate, kan haatiniif abbaan kan keessan isinii kadhatan, kan namni isin jaallatu isinii kadhate, kan obboleessi keessan ammallee isinii kadhate Rabbi isinii haa baasu. Kan isin namaa kadhattan illee Rabbi irraa argachuu qooda keessa Rabbi haa taasisu. Warra hajaa gama kiyyaa fi gama kan keessan deeffatan kulli Rabbi nu haa baasu. Khayrii biyya lamaanii Rabbi nu haa badhaasu. Khayrii biyya lamaanii Rabbi nu haa badhaasu. Sharri biyya lamaanii Rabbi salaama Rabbi nu haa baasu. Yaa Rabbi marhaaba, yaa Rabbi nu jedhi, yaa Rabbi kiyya nama guyyaa irraa malli milkaa'eeraa yaa Rabbi nu taasis. Warra du'aa'iinsaa ol baateraa yaa Rabbi nu taasisi. Warra du'aa'iinsaa malli ol baateraa yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbii kiyya, namni wanjalarraa qulqulluu ta'e hin jiru. Namni nama ta'e wanjalarraa qulqulluu ta'e hin jiru. Wanjala kan keenya yaa Rabbi nu dhiisi. Wanjala kan keenya kabaa'iraa fi sagaa'ira isaadha yaa Rabbi nu dhiisi. Isin araarameen jira yaa Rabbi nuun jedhi, yaa Rabbi nu dhiisi. Yaa Rabbii kiyya, yeroo hunda nama sitti deebi'e istighfaara si kadhate ammallee jechuudha yeroo hunda gama kan keetti malee khayrii hojjechuudhaan beekameera yaa Rabbi nu taasisi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وبالله التوفيق وإلى لقاء آخر. Akkas inshallah nagaan tura, jajjabaadhaa sinin jedha. Inshallah Rabbi sin gargaaru. Akkasitti mallee jajjabaadhaa, du'aayii walii godhaa sinin jedha. Inshallah Rabbi sin milkeessu, bakka gurguddaadha Rabbi sin ga'u. Maashaallah, ammayyuu taanaan jajjabaadhaa, bootaa bareedduu jirtanii, waan gaarii irra jirtan, akkasitti wal jajjabeessan sinin jedha. Inshallah akkasii walaahi Rabbiin sin cinaa haa dhaabbatu. Jajjabaadhaa, du'aayitti jajjabaachuun wal jajjabeessuun barbaachisaadha waan ta'eef inshallah nama walirraa milkaa'u Rabbi sin haa godhu. Akkasitti inshallah jajjabaadhaa, bakka jirtanutti khayrii irratti jabaadhaa, khayrii irratti wal jabeessaa yoomiyyuu taanaan jechuudha. Inshallah kanumatu nurraa barbaachisa, kanumatu nurraa eegama waan ta'eef khayrii hojjechuu, khayrii irratti wal ajajuu, kanuma wanti nu dhumneefis kanuma galmaan gahuu qabna. Waan jammarree kana fiixaan baasuu qabna. Karaatti cituu hin qabu, addaan cituu hin qabu, karaatti dhaabbachuu hin qabu jechuudha. Akkasi waliin galma gaama. Nama tokko, nama lama qofaa miti namni diinii fuudhee bakkaan ga'u, hunda keenya jechuudha. Hunda keenya nu laallata. Bakka jirru jirrutti diinii kana malee galmaan ga'uudhaaf tattaaffachuu wal tattaaffachiisuu qabna. Inshaallah akkasii nagaan turaa jajjabaadhaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Jazakumullahu khayra wa ahsanal jazaa Abu Ammar. Isinillee yaada muraada keessa Rabbi isinii haa guutu. Waan yaaddan harkachuu qooda keessa Rabbi isinii haa taasisu. Rizqii teessan rizqii bal'oo, rizqii gaarii Rabbi isinii haa taasisu. Yaada muraada keessan hunda Rabbi isinii haa guutu wallahi. Waan yaaddan hunda harkachuu qooda keessa Rabbi isinii haa taasisu. Rabbumaan nama milkeessaa takka takka waan yaaddan hundaa milkaa'uu qooda keessa Rabbi isinii haa taasisu. Hawaasni keenya dhiifamaaf waan silkii biraa fagaannee turre, dhiifama nuu godhaa isiniin jenne inshaallah. Akkasii gaamee share godhaa, Rabbi isin haa milkeessu. Milkaawaa, milkaawaa, milkii takkaan harkinii. Milkii takkaan harkin Rabbi si haa kennuu. Mee share godhi wallahi. Riskii bareedduu, riskii gaarii, riskii takkaan harkin si haa kennuu. Mee share naa godhi, Rabbi si haa milkeessu. Kana boo kunoo yaa Ustaaz Yusuf, eessa jirtan? Waa isin agarre, ol ba'a. Share godhaa mee hawaasa. Inshallah Ustaaz Abu Falaa kannine akkasitti anilleen duubarraan du'aa'ii bareedduu isinii godha inshallah. Share godhaan gasumee share godhaa. Ustaaz bira jirtanii? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ol baa, lakkoofsa duwwaa kana cufaamee bulayyan. Ulaa hamtuu, ulaa waa dhabaa, wal dhabaa hunda isin irraa cufu. Qaddiibdii yaadaa hundaa'u. Allahu akbar, kan Ustaaz Yusuf. Zawjii zawjan isaanii asitti haa qabu gaa Ustaaz akhi. Kana eh? Awoo ijoolleen ما شاء الله. cufaamee Ustaaz. أبوك ما شاء الله ده. إن شاء الله obboleeyyan kiyya, waan gaarii irra jirtanii wamadas nama jedhu, wallaahi waan gaarii irra jirtanii. إن شاء الله الحمد لله، الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل على جميع العالم، والصلاة والسلام على محمد سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قبل كل شيء marti keessanuu jalaa gubbat السلام عليكم ورحمة الله وبركاته jecha kiyyaatiin jalqabu. الحمد لله Rabbii sa'aatii kanaan nu gahee biyya aadaa biyya aadaa diinaa kaleessa sahaabaan gurguddaan irra jiran aadaa san qabatan. Maayikii qabadhaa yookiin eewwa bakka guutaa nama niyyaan as taa'uu qabna. Akkasii aadaa kaleessa ummanni irra ture Rabbiin kadhachuu wama kaleessaati. Fitnaa hojii biyya hedduutu fitnaa keessa jira, nama hedduun rakkoo keessa jira. Dura dursoo Rabbii keenya faaruu eegaa galchanne badii teenya Rabbii nu haa dhiisu. Yaa Rabbii, badii teenya nu dhiisi. Cufa nama dubbatuutiif, nama dhageeffatuutiif, nama waa raabsuuf, nama raabsamaa hunda isaatu tartiiba irratti Rabbi nu haa deemsu, Rabbi nu haa deemsu, Rabbi nu haa deemsu, akkatti Rabbi nu haa deemsu, akkatti Rabbi nu haa deemsu. Yaa Rabbi, waan dubbatamuuf waan dhageeffamu kulli siif jecha dhageeffachuu ka dhageeffatu, siif jecha dubbachuu ka dubbatu, hojiin teenya bakka gahuu hambaa fiixa bakka geettu Rabbi nu haa taasisu, Rabbi nu haa taasisu. Wallaahi izni Rabbiitiin Rabbi isin haa milkeessu, izni Rabbiitiin Rabbi isin haa milkeessu. Biyya naa sa'a guutuu irra ooltan ni fakkaata. Keessattuu namni sa'aatii guutuu as keessatti fixe. Guyyaa hadhaa, guyyaa waan inni hajamee guutuu, guyyaa eebba galmee isaa galmee keessanii Rabbi isin haa taasisu. Guyyaa eebba galmee keessanii Rabbi isin haa taasisu. Izni Rabbiitiin guyyaa eebba galmee keessanii Rabbi isin haa godhu. Rabbi isin haa godhu. Balbala silaa bantanii hulaa isinitti banamtee jirtu hunda isaa, ka yaadatti qabdan hunda isaa, guyyaa hadhaa Rabbi walitti isin haa qabu. Wallaahi izni Rabbiitiin Rabbi walitti isin haa qabu. Yaa Rabbi, si kadhannee maqaa keetii jedhe. Kadhaan kun kadhaa hedduu, obboleeyyan tiyya, Rabbii kadhatuu waan barbaachisa. Wallaahi Rabbii kadhachuun barbaachisa, akka yeroo hundaatu himamu. Du'aayiin akramu shay'in ala Allaahi ta'ala, irra ulfaattuu kabajamtuu Rabbii keenya irratti waan ulfaatuuti. Rabbii kadhachuun. Wanti akka du'aayii Rabbii keenya irratti ulfaatu hin jiru, harka qullaa gad deebisu. Du'aayiin asbaaba balaa namarraa deebiftuuti. Wallaahi kana keessa jirta. Nama Rabbi du'aayitti si kaase, wallaahi futiha lahu baabu du'aa. Namni balballi kadhaa sirraa baname, yaa salaam, futihat lahu abwaabu rahmati. Balballi waan hajaa teetii si jalaa banamtee beeki. Wallaahi si jalaa banamtee beeki. Du'aayin sirritti barbaachifti. Sirritti du'aayin barbaachisa, obboleeyyan tiyya. Guyyaa kadhaa, guyyaa milkii teennaa, guyyaa hajaa teennaa, guyyaa waan kadhanne itti argannu, guyyaa eebba intala islaamaa, gurbaa islaamaa, eebba takkaa ambi Rabbitti amante malee hin eebbifamne, Rabbi sinaa eebbisu. Yaa Rabbi, Allahumma yaa samiica ad-da'awaat, Allahumma yaa muqiila al-atharaat, Allahumma yaa qaadiya al-haajaat, Allahumma yaa kaashifa al-kurbaat. Xiqqaa hedduu nu jira, yaa Allah. Nama hedduu boolla keessa rakkate, yaa Allah. Nama hedduu haadhaaf abbaa dhabe, yaa Allah. Nama hedduu labsii isaa dhageessuu dhabne, kakaleessa labsii isaa dhageenyu, kakaleessa seenaa isaa beennu, qabrii keessatti seenaa isaa dhokate, yaa Allah. Nama gaafa asirraa deemu seenaan isaa isa dubbisu Rabbi nu haa taasisu. Tokko tokko Rabbi isin haa taasisu. Obboleeyyan tiyya, Rabbi isin haa taasisu. Mee ati marti coggaarraa ta'e kullii guyyaa kadhaa Rabbi si haa godhu. Yaa Rabbi, coggaarraa sumayyoota bilaalotaa guyyaa kadhaa sila sagantaan bahe, mee amma du'aayii gal sa'aatii asirratti seennee seenaa jirra. Du'aayiin namaan awwaatamti jidduu tana keessa. Guyyaan guyyaa ulfaata. Sa'aatiin sa'aatii ulfaata. Yaa salaam. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi. Nama as keessa jiru guutuu ka harka ol qabatee amiin jedhaa jiru. Ka dhibee isaa tartiibatti deebisee tanallee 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 jedhaa jiru. Ati quba qabda, yaa Rabbi. Wallaahi Rabbi quba qaba, yaa Rabbi. Yaa Rabbi, amba harka si jala qabattee yaa Allah jedhaa. Ka iyyannoo hedduu sitti kennaa jiru, yaa Rabbi. Ila quba qabda sitti baasani. Ila quba qabda, balbala hedduu sitti banne, yaa Rabbi. Mana hedduu seenne, yaa Rabbi. Ollaa hedduu seenne, yaa Rabbi. Ollaa shahadoota barbaanna, yaa Rabbi. Ollaa warra qabrii isaanii maddal basarii isaa badhifte barbaanna, yaa Rabbi. Yaa Rabbi, ambi as teette dhibee isaanii tokko tokko osoo dhabin balbala kana ka'uu dhabuu, yaa Rabbi, si gaafadha. Dhibee isaanii takka takkaa, yaa Rabbi, gal. Dhibee ambatanaa takka takkaa, yaa Rabbi, naa ga'i. Nama dhibame dhibee isaa takka takkaa, yaa Rabbi, naa ga'i. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, iyyannoo hedduu sitti hidhaan. Rabbii kiyya hoo diinaa kanarratti gannu dhaab. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك يا الله. يا ربي، balballi kee takkaa cufaa malee banaa malee cufaan hin oolu, yaa Rabbi. اللهم إني أسألك باسمك الأعظم الذي، يا ربي، إذا دعيت به أجبت، يا ربي، وإذا سئلت به أعطيت، يا الله. أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد، لم يلد ولم يولد، يا رب، ولم يكن له كفوا أحد، يا رب. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني، يا الله. Yaa Rabbi, an bahadha guyyaa kana. اللهم يا من لا تضره الذنوب ولا تنقصه المغفرة، اغفر لنا يا الله ما لا يضرك، وهب لنا ما لا ينقصك يا الله. يا ربي سكرن إيانوتي إن كل guyyaa hadha يا ربي. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا يا ربي، أنت مولانا يا ربي، فانصرنا يا ربي، فانصرنا على الأعداء يا ربي، فانصرنا على الأعداء يا رب، فانصرنا على القوم الكافرين، على القوم الظالمين يا ربي، فانصرنا على القوم الظالمين، على القوم الفاسقين يا ربي، يا رحمن الدنيا. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا يا ربي، وكفر عنا سيئاتنا، وتوفنا مع الأبرار. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا يا رب بالإيمان يا رب، ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما، فاغفر للذين تابوا يا رب واتبعوا سبيلك، وقهم عذاب الجحيم يا رب. اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب يا ربي، يا ربي يا هبا، يا إلهي يا ربي، يا إلهي يا ربي. اللهم يا من على العرش استوى، اللهم يا من على العرش استوى، اللهم يا من خلق فسوى وقدر فهدى يا ربي، اللهم يا من شق البحار يا ربي، اللهم يا من شق البحار يا رب، اللهم اهدنا، اللهم اهدنا فيمن هديت يا ربي، وعافنا فيمن عافيت يا ربي، وتوفنا وتولنا فيمن توليت يا ربي. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم يا رب، من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين يا الله. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين يا رب. اللهم وفقنا لهداك، واجعل عملنا في رضاك يا رحمن الدنيا والآخرة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا.